Kanaaf jara keenya maal je'e sheeyniree oofee oofee والفضائيات فأشغل بعضهم بعضا gariin isaanii garii busy godhanii وصار كل واحد يبحث عن الآخر kafassarsiifatus kafassarus wal barbaadu seenan jee. Kaanis asii jala fiigee barbaada. TikToker nam tokko manaaman fassara jee ol baanaan namuu dhaqee jala gale. YouTube irratti ol baanaan namuu dhaqee jala gale. Silaa deemee قل هو الله أحد takkittii qara'e takka ammoo ayata wahii qara'e isa fayyadaa beeki. Manaamni inni fassarachuudhaaf olii gad deemu kun takkaffaa maybe أضغاث أحلام san taati. Takka ammoo manaama shayxana irraa ta'e san taha. Takka ammoo namtichummaan fassaruuf kun baaxilatti isaa fassara jecha. Deemee shayni kun boodarra maal jeere? Maal jee? Mucabbirtoonni zamana kana jiru jee. وأشهرهم صنفان irra guddaan isaanii bakkuma lamatti qoodamanii jee warri barana fassaru. Qabxii shanaffaadhaa ka dubbachuu deemnu sababni namni maal godhuuf maali ka jedhu san asirratti dhufte jecha. Tokkoffaa معبرون تجار warra gartee daldaltoota tafsiira manaamaati jee warra manaama fassaruudhaan daldalu. Akkamitti daldala jennaan tokkoffaa dhimma manaama fassarsiisuudhaan niiraan kafalamaaf ta'a. Takkaa giftiin kan namaaf ta'a online irratti yoo taates. Takkaa ammoo manaama fassaree ka'eeti haajaa wahii keessaa qaba. Waan wal'aansaa sitti himeeti keessaan na dubbisi siin ja'a. Takka ammoo dhukkuba kanaa qabda dawaanis ni jiraati abshir siin je'eetuma 40,000 50,000 siin je'esan sirraa hiika jechaa achi duuba naanneesse. Kun balaa barana maqaa diin jalatti dhokatee maqaa manaama fassaruu jalatti dhokatee uummata keessa faca'ee shayinilleen arraa miti. Shayini eega gartee da'waa majaala da'waatirraa galan eega hidhamanii arraa kalee miti. Yeroo dheeraa dura dubbatan jecha waan kana. Gaafasuu dubbiin tun bal'attee turte jecha. سحبوا ما في جيوب الحالمين kiisha warra manaama manaammatu silattuunni manaammataatuma oola manaammataa bula kiisha isaa keessaa qarshii guurratanii je من أموال مقابل التعبير manaama fassaruudha jecha qarshii guddaa fudhatan je takka ammoo fassaranii itti nama geessan jecha. Lammaffaa باحثون عن الشهرة warra beekamtii barbaada deemu. TikTok irratti haa ta'u maal irratti haa ta'u manaama fassarraatii koottaa ol seenaa waan akkanaa agarte waan akkasii akkas taate hogga namni je'e namni kun dhufee nama jalatti girri jee nama jala deema jecha. Gaafa namni akkasii nama jala deeme wannummaan abbaanuu barbaadu gartee namni hedduun tokko barbaadaa jiru beekamtiidha. Beekamtii barana bara namni bar TikTok irratti ol bahee waan barbaade dalagee Facebook irratti ol bahee waan barbaade dalagee beekamtuma argannaan irra hin kaayyanne. Gariin gartee haadha fiitii wajjin waan hin taane viidiyoo hojjetee obboleettii fiitii wajjin aruuza godhatee maalii wajjin maal ta'e waa hedduudhaan mul'ata jecha. Kana hunda gaafa deebitee agartu waan fokkotaa kana agartee waan biyya namatti agarre copy goonee gaafa biyya keenya keessa fiduun dhufee manaama fassaruudhaan faa carraan argamnaan carraa bareedaadhaa namnis ni barbaada waan tana jecha. Kanaaf sheen akkana jee dubbate hasheekaa asumatti bira haa dabarru maal jee sheenummaan oofee oofee waa'ee manaamaa kana dubbatee dubbateetiti قال الشيخ عبد المحسن العباد. عبد المحسن العباد عالم مدينة guddaa har'aan tanallee lubbuudhaan jiru rabbi umrii isaanii nuuf dheeressu maal jedhanii لا ينبغي للإنسان أن يشغل نفسه بالرؤى nam tokkolleenuu manaama laale je'ee manaama saniin busy if godhuun irraan eegamu. Warra amma gartee manaama argee dhaqee nama fassarsiifatee warri TikTok gubbaadhaa kun du'uudhaaf deemta rizqiiteetiin dhume maarree keetu akkas ta'e makiinas siin garagaluu deema ilma kee maarree ta'uu deema fira kee dhukkubsachuu deema balaa tokko fuulduraa si eeggata waa xiqqoo booda dhukkubsachuu deemta jedhaniini abdii murate kana baana jecha shayinu shayini maal jeere لا ينبغي للإنسان nama tokkoon illee hin malu je maal godhuun أن يشغل نفسه بالرؤى lubbuu isaa manaamaan if dararuun busy if godhuun irraan eeggamu if heewasuun jecha. لكن إذا حصلت له الرؤى وأمكنه تعبيرها manaama wahii argee manaama san yoo fassarsiifachuu takka fassarachuu dandahe je فإنه يعبرها خلاص dhume خلاص ni fassarsiifata takka ni fassarata dhumte jecha. وإن لم يعبرها ووثق في أحد yoommoo ifi fassarachuu baatee nama biraa katti amanu qabaate immoo وسأله عبرها له namni kun gartee isa kana عبرها له takka ammoo isa kana ni fassaraaf manaama kan nama wahii nama amanutti himate ni fassaraaf dhumte jecha. وإن كان فيها شيء لا يعجبه manaama sanirraa wanni isan gammachiisi yoo jiraate فيأخذ بالآداب التي أرشد إليها رسوله صلى الله عليه وسلم karaa ergamaan rabbii itti isa qaceelchisan jala deemaa jira rasuulli rabbii reefu dubbannee mire hadiisa keessatti dhume jecha. وأما أن يشغل نفسه بالرؤى وتعبيرها manaamaan if dararee ummata dararee kafassarsiifatu kamaalii hunda dararuun san فإنه قد يشتغل بذلك عن غيره مما هو أهم منه waan isarra itti jabaadha diin isaa barachuurra dalagaa ifii carraaqachuurra namni gariin amma nama abdii murate wallahi nama akkas naan jee jiran abdii murannee kunoo jiruu dhiifnee taa'u jiraa naan jee manaamarra kagarii an falfala akkan qabuun naa gale TikTokarraa manaama fassaran gubbaa dhaabbadhe falfalla itti qabdu hin jiru dhukkubni sitti jiru hin jiru fayyaa fardi hin qabne qabda fayyaa guutuu qabda warra achi gubbaa taa'ee qarshii keessarraa sassaabuudhaaf waan hin taane sii fassaraa jiru hin dhaggeeffatin jalan deemin kun jecha xiyyaa miti. Jecha ergamaan rabbi صلى الله عليه وسلم yoo gartee hamtuu arge irraa haa deebi'u jaa'in irraa gabaabsan. Kana qofaa miti maas by the way jecha ulamaa'ii gurguddaa saxaabotaaf salafoota itti dhufuudhaaf teenye jecha. Asirratti immoo jecha Sheekh Abdul Muhsin Al-Abbaad irraa dubbataa jirre jecha. Hin fassarsiifatin, haa bira dabruu jee, khalas haa gabaabsu. Wannaasu yashghiluunahu akthara mimmaa yashghiluuna al-ulamaa'a fi masaa'il ad-diin. Namni waan ajaa'ibaa jee, diin islaamirraa arkaana salaataa tartiiban hin finne, salaata keessa ruknii meeqa jiraan fixanne, tartiiban salaatan barre, manaama fi fassarsiifachuudhaaf salfii qabatee dhaabbata jee. Mee ilaala bakka fatwaadhaa namni taa'ee dhaggeeffatu ilmii irraa barachuudhaaf nama muraasa. Bakka manaama fassarsiifatan ammoo namni guuzan dhaqee dhaggeeffata jecha. Wanni sun dogongora guddaadha. فإنه قد يشتغل بذلك عن غيره وأهم منه، والعلماء ما كانوا يحرصون على الانشغال بالرؤى. Manaaman busy if godhuu kana culamaa illeen karaa isaaniin turre isinii galee. Tokkoffaa kana. Lammaffaadha. Lammaffaa. Khabiraatu jira. lammaffaan jee، قد استثنى كثير من المعبرين في زماننا هذا فراحوا يبحثون عن الوسائل المعاصرة لتبليغ تعبيراتهم للناس. Manaama namaa fassarra jedhanii TikTok irratti ol ba'uu, Facebook irratti ol ba'uu, maal irratti ol ba'uu, gartee social media barana dhufe kana keessatti ol bahuu eegalanii jiru manni kun. فأشغلوهم وأكلوا أموالهم. Ummata kana busy godhaniiti qabeenya isaaniitti illee nyaatan jekkam godhanii ni fassarra jeetuma ol bahee akkan siin geessan keessaan na dubbisi jeetuma, zayita akkanaa fudhadhu, maarree akkasii akkana godhi, zayitan sii erga je'ee, zayita erga, qarshii 1000 wahiitiin ergaa, 8000, 7000, 6000, 10,000 namarraa daaraa godhan qabeenya jecha. أو تسلقوا على مناماتهم لبلوغ الشهرة. Ittiin beekamuudhaa fi manaama namaa kanarratti rarra'an jee, gartee manaama namarra rarra'aniititti ittiin beekamuu barbaadanii jee. وانتشار الصيت. Sagaleen manaamaa kun gartee akka isaanii gartee faca'ee, abaluu bargaa manaama irratti barni fassare, amma dheengadda manaama wayii himuu turan. Namni sheekh abaluu arge akkas taha, namni manaama irratti waan akkasii arge du'aatu tasdiimaa jira, waan akkanaa haasawan. Namni waan san fassaraa jiruuhuu tarii waan shayni kun haasa'u barbaada fassaruun isaanii malee, والله أعلم, yaqiinatti illee keessaa beekuu baannu jecha. Maal je'eree oofee oofee oofee. أصلا في هذا الباب ومن كان منهم عالما. Maal je'e؟ وكثير منهم جاهل أصلا في هذا الباب، وكثير منهم hedduu warra waan kana fassarra jee ol bahu جاهل في هذا الباب. Jaahila jee, wallaalaadha baaba manaamaa kana keessa, manaamaa keessatti hiikurra waa takka keessan jiruu jee, waan ajaa'ibaa. ومن كان منهم عالما فإنه يعلم أن التعبير يختلف في الرؤيا الواحدة من شخص لآخر. Waan ajaa'ibaa, warrummaan beekumsa manaamaa san qabuuhuu jee, wanni itti beektuun namni manaama beeka jechuu. Tafsiirri manaamaa, manaama gos tokkicha namni lama argee, manaama gos tokkicha namni lama argee tafsiirri isaa wal adda. Hattaa mufassirtoota keessaa jabaa kan jedhamu Ibnu Siiriin ture. Ibnu Siiriin gaaf tokko namni wahii manaama argee itti dhufeetti manaama san itti himate, manaama bareedaa wahii itti himate. Manaama saniin namticha kana waan bareedaa fassareef. Namni lammaffaadhaa tokko dhufeetiti manaamuma san itti himate, sanuma mataa isaa deebisee itti himate. Waan fokkotatti fassareef. Namni taa'ee ilaalaa jiru itti dhufee Ibnu Siiriin, namni kaan dhufee akkana siin jennaan akkana fassarte, inni kun dhufee akkana siin jennaan akka hama fassarte, maaltu adda dhoorke jennaan, isa kana hojii isaa keessaa salaahatu beekama, yeroo hunda waan gaarii malee waan hamaa biraan mul'atu, inni kun ammoo waan hamaa malee waan gaarii biraan mul'atu, kanaafiin kanaaf kanatti fassaree, kanaaf kanatti fassaree je'ee itti hime jecha. Ibnu Siiriin jechuun nama gartee tafsiira hedduu fassaree Rabbiilleen irra buusaafi ture, caalima manaama keessatti akkaan beekamaati jecha. San booda maal je'ere؟ وأن معرفة المعبر به. Waan ajaa'ibaa, manaamni Ibnu Siiriin amma maal jeen isiniin jee, namichi kun gaariidhaa, kun hamaadha jee fassare. Maaliif? Amala isaanii gubbaa dhaabbatee inni beeka amala isaanii. Shaynis bakka tanatti maal fidere؟ التعبير يختلف في الرؤيا الواحدة من شخص لآخر. Nama tokkorraa nama kaanitti adda adda ta'uu mala tafsiirri isaa. San qofaa miti je. وأن معرفة المعبر به. Namtichi fassaruudhaa deemu kun, namticha manaama himachuudhaa deemu kana beekuun isaa, amala isaa, hojii isaa, maal dalagaa jira, maalitti oolee bula, namtichi gartee halkan zinarra buluu fi namtichi halkan cibaadarra bulu, salaata leelirra bulu, manaama tokkichallee yoo argan manaamni isaanii tafsiirri isaa wal adda jecha. Manaamni saalixaatiif manaamni xaalixaa wal adda manaam tafsiirri isaa. Kanaaf maal jedhee bakka tanatti؟ ورؤيته له لها دور كبير في صحة التعبير. Namtichi kun ummata kana beekuun jecha, ummata kana beekuun, akkasumatti namtichi kun dhugumatti manaama san arguun isaa, manaama san tafsiirri isaa sirritti mudatamu sirritti mudatu waan jedhu irratti hedduu shoora guddaa taphataa jee garte. فكيف سيصيب هؤلاء وهم لا يعرفون الرائي هل هو ذكر أم أنثى؟ Ka gaafatu kun dhiira moo dhalaahu addan beeku. Ka gaafatu kun gartee biyya tana jirtii maashi jirtii addan beeku. Namicha kana ganda tokko wajjin galanii amala isaan beeku. Ifii namni garii garii ifii nama nyaatee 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 nama kana daaraa godheetitti dhufee hogga manaama himatu. Namaanillee gaa wal dhabbiidha qabna. Manaama akkanaatiin argee je'ee himata. Qeejjabbuudhaa beeki fi amalli isaa. Ol bahee manaamaan nama wanjalee bu'a jecha. Namichi sun hin beeku miti manaama san malee, manaama san gubbaa dhaabbatee fassaree ittillee dilaawee gaddaafaa ittiin seenaa jecha. Wahal huwa mutazawwijun am a'zab? Inni kun konfoleessa moo fuudhee jira addaan hin beeku jedhe namichi gaafatu kun akkamitti addaan hin beekne hin gaafatu? Yeroo ati gaafattu namtichi sii himu kun yoo faallaa sii hime hoo? Ati konfoleessaa jennaan lakki fuudheetiin jiraa siin jedhe walaakin inni konfoleessa. Manaamni sun konfoleessa irratti hiikaa addaa qaba, ka fuudhe irratti hiikaa addaa qaba akkasi dubbiin wal diigaa deemti jecha. وفي حاشية العدوي على شرح كافية الطالب في كتب المالي من كتب المالكية كتاب مالكية خيست قرتي كفاية الطالب كتاب جامو جرا سن قرتي حاشية إسيرت قرتي بريفمي جرا يتشا حاشية سن كيست مال جي إجا مال جي فلا يجوز له تعبيرها نمتج منام فسروا ديمو توكو منام لفا أخي فسرون إساف هيممو إساف بكا وأكا شريعة حكمين إسا مالي سن رتن في برمة حكمين manaama fassaruudha lafaa ka'ee nam tokko manaama namaaf fassaruu hin danda'u je. Bimujarradi nazari fi kitaabi tafsiiri kitaabuma tafsiiraa laaluudhaan kitaabuma tafsiiraa beekuu qofaan ka'ee fassaruu hin danda'u kamaa yaqa'u al'aana akka ammaan tana mudataa jirutti wanni kun kitaaba gartee xiqqoo turee jiru gaafuma sanuu akkuma lafaa ka'anii fassaruun hin dandahamu jechutti dubbate jecha. Fahuwa haraamun haraama ifa galaadha je. Kitaabuma gubbaa waan jiru qofa dubbiseetuma ol bahee nam tokko tafsiira manaamatti kannuun haraama ifa gala. Warri immoo ol bahee tafsiira kannaa jiru taa'ee dhaggeeffadheetan jira irra guddaan hanga ammatti warri hin dhaggeeffadhe. Maybe nama lama nama sadii manaama kanan dhaggeeffadhe afaan Oromiffaadhaa keessatti jecha. Wallaahi cufti isaanii nama ati kanatti ilaaltee tafsiira inni kannurraa akka kitaaba tafsiiraa sanuu hin beeyne sii gala jecha. Ta'biirni ta'biiran godha jee dubbatu kitaabuma tafsiiraa sanuu kitaabuma manaamaa sanuun beeku dura jala. Ilmii kana beekuu dhiisi jecha. Fadlan an maarifati maahiyat al-ahlaam firaasaa rabbi isaa kannuu kana bira kuuti kitaaba tafsiiraa san naman beeyne jecha. Kitaaba tafsiira al-ahlaam san tartiiban naman beeyne jecha. Maal jee؟ فهو حرام حرام callaadhaa je لأنها تختلف باختلاف الأشخاص والأبي نمات الرت منامنس والأبا والأحوال أكاتان نما والأبو الرت منامني والأبا والأزمان يرو والأبو الرت والأبا منامني قاف إسلام مان قرتي سميت ويتي قرتي هالا بريد الرجل تسن أرغني في منامني أرغن تكامي تجيتشا والأدى تفسير ريسا وأوصاف الرائين وصف نمتج منام سن أرجيتس والأبسيسا جي ولذلك سأل رجل من سيرين بأنه رأى نفسه أذن في النوم فقال له تسرق خاني سموه تقطع يدك وسأله آخر وقال مثل هذا فقال له تحج tokkotu gartee manaamaaniin azaana azaana jennaan harkatu sirraa murama hattummaa hattee je'een kaan dhufeetiti manaamaaniin azaana if arge jennaan hajji dheeyxaa je'een akkamitti akkana ta'e jennaan فأذن مؤذن بينهم أيتها العير إنكم لسارقون kaan irratti fassare jecha namichi hamaa waan ta'eef jecha isa kana irratti immoo وأذن في الناس بالحج dhaan irratti fassare jecha isinii galee akkasuma fakkaata wanni kuni kitaaba irraanfadheen jira yeroo dheeraa waan kana dubbise akkasuma fakkaata. Ayaan lammeen gartee walitti deemuun kana waan ta'eef yeroo hedduu ayata qur'aanaa gubbaa dhaabbatanii fassaran waan taateef. Ka amma ol bahee manaama fassaru kun hedduun isaa laa haafidaa miti. Qur'aana istishhaada godhuudhaaf qur'aanumahu tartiiban hin beeku. Takka ammoo istishhaada godhachuu hin danda'u. Ilmii tafsiira manaamaa hin qabu. Waan inni gubbaa dhaabbatee fassaru jiru nan gaafatin jecha jaynummaa yoo ta'e malee. Maal je'ere Ibnu Siriin akkana godhee ja. فقال رأيت هذا سميته حسنة والآخر سميته قبيحة kana gartee amalli isaa takka ammoo wanni isaa siimaa wanni inni gartee amalli isaa wanni isarraa mul'atu wanni adda isa godhu bareedaa ta'uudhaan argee nama gartee adaba qabu nama diinii fi kabaju ta'uudhaan irraa beeka isa kaan ammoo jallaa ta'uudhaan irraa beekaa je. Kanaaf namni maalummaa namaatu hin beekne ol bahee onlaayinii irratti fassaru wanni jedhan dogongora guddaa akka ta'e hubadha. Abdulaziz bin Abdullah Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Muhammad Al Sheikh waan kana irratti illee bal'inaan dubbatee waan kana gaa takka takka gartee gaffuunee tartiiban dubbachuunis ni ulfaata jecha. Anas ibn Malik رضي الله عنه maal jedhe laata? Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Anas ibn Malik رضي الله عنه maal jedhe dubbii jabdu deemu jirra amma waan manaamatii wajjin wal qabate. Warri dubbii manaamaa tana ummata irratti istilaala godhuu barbaadan kana fudhate itti geessa. Anas رضي الله عنه maal jedhe? Wanni inni jedhe اعتبروها بأسمائهم وكنوها بكناها jedhe. اعتبروها بأسمائها. Isiisan hiikaadha jedhe gartee. Sii galee hiika maaliin moggaasa isii maqaalee isiitiin moggaasa isiitiin isiisan hiikadha maqaalee qabdi takka ammoo gartee fakkeenyaaf nama wahiitu dhufee beenziila bitachuu barbaadeetan qarshii fixadhee jee qarshii fixadhee beenziila sana hin guuttadhu je'eetan dhiisee deemee jee gaaf tokko manaa irratti jecha namni sun maal je'ee fassareef وقودها الناس والحجارة waan ta'eef rabbi ibidda najaasi baase je'een akkasitti walitti hidhe jecha manaamni haala kana walitti hidhamee wal gubbaadha deemaa jecha. Warru'yaa yaan sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii manaamni li'awwali caabirin ka jalqaba gartee isii hiikee fi ja'an ka inni sabatu. Walaakin hadiisa kana akkuma reefun tana isinii hime, hadiisni Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu hoga gubbaa dhufe dubbiin deemtee deemtee wanni itti booda aantu biidhnillaahi ta'aalaa manaamni sun yoo sahiihatti hiikame kanuma dura hiikeef taha, yoo sahiihatti hin hiikamin ammoo wama sahiiha silaa isii fakkaatuun mudattii jecha.